Duniyaan akkasuma yookiin immoo hiriyaa ilillii kan taate dhimma bahaarii fatiyaa akkasuma obboleettiin bahaaruu maal jetti dhimma kana irratti jechuudha. Duniyaan hiriyaa isii kana ilillii maal godhuuf deemti? Hiriyaa isiitiin walii galanii mucattii kana barbaree yookiin immoo mixmixaa isiitti naqna. Iji isii balleessina. Biyya kana keessaa isii baafna. Fatiyaa irratti namni deeme anarratti deema ka jettu dubbattee jirti jechuudha. Akkasuma obboleettiin bahaarillee dhimma kana irraa dubbattee jirti. Dhibuma dhibbatti wallahi waan garaa nama nyaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaf kabajamtoota maatii Munaa Diidamiif akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii hin jecha. Viidiyoo keenya laayik gochuu fi sabiskiraayib gochuun hin dagatina. Ani Munaa Diidamii afurii. Namoonni yaada qabaattan, namoonni qeeqa qabaattan asumaan akka isin koomantii keessa nu barreessitan hamtii isin qabna. Sanduuqni koomantii keenyaa banaa jira. Yeroo kamuu nu bira dhaabbadha. Nu jajjabeessa. Warri nama maatii na jajjabeessitan yoo nan dhageettan guddaa galatoomaa. Wantoonni viidiyoo nanarra qabadhee isin dhufe taate yeroo ammaa fatiyaa irratti ta'amaa jiru akkasuma bahaarii ilillii duniyaan hoo maal gochaa jirti? Hiriyaa isii kan taate ilillii irratti maal hojjetaa jirti? Hiriyaa isiitti walii galtee intala kana barbaree itti naqna yookiin mixmixa ijisiitti balleessina. Isheen kaleessa narra fatiyaa irratti nyaattee irraa dhugdee anallee natti deebitee an hiriyyummaa isii gonkumaan barbaadu. Hiriyyaan akkanaatu isin taaftu, hiriyaa akkanaatu haadhaban jette murteeffattee jirti jechuudha. Duniyaatu sababa eenyuti murteeffatte? Oduu fatiyaan badduu taate, oduu fatiyaan hamtuu taate namni tokko fatiyaa cinaan dhaabbatu. Gaarii ta'uu keetiif ofitti beeki. Obboleettiin bahaaroo maal jetti? Waan kanarraa maal dubbate? Obboleettiin bahaarillee dhimma kana itti qaqqabdee ati obboleessa kiyyaa miti. Ani obboleessummaa sin barbaadu. Gaafa eenyu fuudhe? Gaafa fatiyaa dhiisee intala ilillii jedhamtu fuudhe. Dubbiin kun beekaa jajjabduudha. Tokko waan nuti walii qabnu, waan nuti walii dhaabnu dubartoonni jechuudha. Hiriyaa gaarii jettee hiriyaa hunda namani. Hiriyaa gadhee akkana, hiriyaa yartuu akkana ofitti hin kadheesse. Mana keessessise. Nuti dubartoonni sheexaana. Akkasuma dhiirallee sheexaana. Fakkeenya bahaar fuudhaa. Intalli maal jettee dhufte? Ani nama yaada qabu barbaada. Nama bultiif naa ta'u barbaada. Dargaggeessi ilmaa wajjin agata. Dargaggeessi yeroo kiyya narraa fixee, duniyaati narraa fixee, ilma natti dhalchee narraa gata. Kuni maaliif barbaachise? Dubartoonni maaliif ifama? Dubartoonni maaliif dhiira cimaa soqatu? Maaliif dhiira jajjaba barbaadu? Jireenya isaanii fuulduraafi. Gama tokkoon oduu barumsa namaa ta'u, gama tokkoon dhiibbaa namarraan akka ga'u beeka. Warroonni yaada qaban hin jiran. Dargaggeessi bichaan hin jiru jechuudha. Dargaggeessi bichaan lafarra ta'e hin jiru. Namoota meeqa kamtu jira ka yaada qabu? Daa'ima ta'ellee ka yaada qabu. Dargaggeessi fakkeenyaaf daa'ima ijoollummaa isaa qabaate ka yaada qabutu jira. Dhugumatti jechuudha. Maaliif shamarran irra guddina dhugumatti dubbachuuf dhiirota yaada qabdu filatan. Anas dabalatee sis dabalatee. Maaliif jireenya kiyya qaqqabeenyaa deemu boruuf kana fayyadu kan jedhutu irra guddina maatiin illee dirqama fakkeenyaaf dhiira tokko yeroo jaalatte dhiira kana yeroo jaalatutti nama yaada qabu si marata maatiin jechuudha. Maaliif ka yaada qabu suni waa hundaa nafa isaa keessatti fudhate bultii qabachuu beeka. Dhiironni illee dubartoota yaada qabdu filatan akkasumatti bultii kiyya qabdee naa deemti. Bahaariin immoo akka inni dogongore. Maal dogongore? Fatiyaa irratti dubartii biraa fiduun dogonkora guddaa isaa. Silaa otoo beekee haadha ilmaan isaa kunuunsee qabata. Akka killeetti jechuudha. Dhugumamma killee hin cabti jedhanii akka lafa yeroo lafa buute killeen takka ni cabti qalas. Haadha isaa mana haadha isaa san haadha manaa isaa san akkasitti eeggata jechuudha. Kunuunsee dhiironni dubartoota hedduu fuutu tuni wallaahi nama jibbisiifte jechuudha. Isii ka duraa qabachuu dhiisanii dubartoota lammata akka waan jireenya isii jijjiirtu dubartoota biraatiif deemu. Kun hin ta'u. Dhugumatti dhiira jechuun dhiira dubartii duraa qabate. Dhiira dubartii isaasa yoo wallaaltu taate gorfate yoo waa hundumaalu dhiira jechuun akkasii jechuudha. Waa'ee duniyaa irraa dubbanna. Duniyaan yeroo ilillii gorsitutti hedduu takka miira keessa galte. Maaliif miira keessa galte? Intalli kun namaaf nama wal ajjeesisiifti. Ana akka hubadhetti akka yaada keetti. Intalli kun boru
nuufi nama walitti fidde hiriyaadha. Otoo waa taateen callisamu. Otoo dhaamtee, otoo waan tokko jedhamu. Ijoolleen murteeffattee jirti. Ijoolleen Yemen intalli kun yoo baharraan godhin nuti zayitiitti naqna. Yookiin barbareetti naqna. Beekaa hin jirti dubbeen. Namni yoo waan si godhuudhaaf namni fattee hafan dhukkubsate dubartoonni Yemen keessa jiran murteeffatanii jiru. Murteen isaan murteeffatan karaan isiin baafte kun bor abbaa manaa keenya dhufa. Waan biraa isin fakkaate bor abbaa manaa keenyatti tabiraa dhufti. Fakkeenya isii godhatte. Intalli immoo kan haala fiqatte. Isuma dhugaatti bakka bilka jette mucatte. Tarii yaada isin qabdu ta'a hin beekamu. Garuu akkas afaan baatee dubbachuun isi ani hin beeku. Maa bahaari malee kan bahaari caalu meeqatu jira. Garuu isiin bahaari maqubaaf ibidda qabsiisaa jirti. Jaalannaa odoon ta'in wanni kun illi keedhaa beekama. Isiin akkuma fatii haadhan heerumeessa agarsiisa jette isa itti heerumtee agarsiisuuf malee jaalala natti fakkaata. Isinii miti isin tuffachuurraa bara isinii miti isinii oliituu na kadhatee na dadhabe. Qooni gaarii kanatti ta'e. Eshi bahaa ani isin barbaadu yoo jedhe dirqaman heerumte. Waan nama ajaa'iba. Dhugumatti waan nama ajaa'iba. Dubbii keessatti gaggabaabaadha. Dhiisuu jettee jirti. Eessa galteenna manallee hin kireeffadha jette. Manallee hin kireeffadha yookiin bahartuu naa kireessa. Bakka isaan jireenyuma isaaniitti fufannatti fakkaata akka yaada isaaniitti. Garuu immoo natti fakkaatu dhimmi kun gaafa deemametti rakkoo guddaatu deema. Rabbiin qabbana haa buusu. Kuni dabbinni bakki jiru gara laafummaa fatiyaarra jirutu dhiibbaa kana hundatti hambise. Gara laafummaan fatiyaa fidee dubartii biraa akka isiin duraayyuu gabbaatee abbaa manaa kiyyatti fudhattee ililchitee duraa gabbaatee diggiftee fi anillee mootuyyuu amma akkasitti na fuudhuu qabdii dirqama jechaa jirti. Yaa jamaa dirqamni hin ta'a. Dhugumatti ana kanatti fakkaatutti tokko fuudhee gatee deema. Tokko jireenyumaafuu fakkeenyaaf jireenyi biyya sanitti ulfaatee ilmaa wajji gatee deema. Ilmi yoo garaa jiraate ani ilmaa wajjin barbaadu jedhee ofirraa jibbee ari'aa. Haalota hedduutu jira biyya san keessatti jechuudha. Qaadhimaan isillee akkasuma kootu odoo aduun sitti dheeyitoo ibadhu jedhee dachaasaa tuubna fakkaata. Hin beeku waan akkasii mucichi qaadhimaan isii kootu deebiitoo ibadhu gara kiyyatti makiinaa taatu sii bitaa. Salphaadha biyyaan baatti makiinaa bituuni maaliif akka biyya keenyaa san qaalii miti. Garuu isheen immoo akka yaada kootti ililliin akka yaada kootti silaa dachaasatti deebite. Maaliif seeraan isii kabajee seeraan isii dikkisee fi uummata duratti qubeetti jirate. Hadda immoo isheen immoo abbaa ijoollee shanaffaa abbaa ijoollee shaniitii bahaa abbaa ijoollee shanii malee hin barbaadu. Ani kun dhalee fatiyaan kudhannaa dhuftu. Walittuu diidamaa gallee biyya galtee jaalmarroo wajjin haalola bosona seentuu jette. Yaa Allah dhugumatti nama dhiba. Maaltu nama dhiba? Tokko yaada akkanaa kana mataa isii keessa kaayudha. Namni tokko waan tokkoon godha jedhee murteeffatee yoo jedhee wanni sun galma naagaa jedhee kan murteeffatu jira. Kan murtaa'ee galma ga'uuf jira. Garuu immoo kan akka laaluuti mucaan kuni dogongoraa jirti. Dogongoraa jiruun fira isii dhabuudha. Hiriyaa isii dhabuudha. Biyya ambaa kana keessatti nama yoo dhabde yoo xiqqaan si jibbe yoo guddaan si jibbe fakkeen nama isiin jechuudha. Akkuma amma duniyaan irraa dubbattetti ati borobbaa manaa keetti deebite gaafa duniyaan jettutti hiriyaan isillee mana ofiin seensiftu. Ollalleen ollaatti hin kireessu. Abbaa manaa kiyya nagaa galaafatti tarii naannoo Arabaa jiraachuu dandeetti. Naannoo Arabaa jiraachuun immoo
jireenyi qaalaadha mana kiraan dandeettu ta'a. Mee waan kana akka yaada keetti buleetiin suni yookaan akka tasaa dhaggeeffatu ta'e yaada keetti karaan si baasu karaan gabaabaan isa si gaafataa jiru isa carraa siif qabu itti fayyadame. Isa carraa siif hin qabne gaara tokko waan si fakkeenya manuma kana fudhanii girgiddaa kanarra bakka gamaa gaman yoo qabatte ol ba'uun jiraatin ol ba'uu hin dandeettu ofii olii hiiteetti jechuu barbaada. Maaliif otoo bakkoon jirtu kanatti dhaabbatte otoo hiriyoota keetiif dhaabbatte otoo hin mootuyyuu Fatiyaa akkasitti deebitee dhiifama gaafatte an abbaa manaa keetitti hin kala'u. Rabbiin abbaa manaa kee wajjin si haa tursiisu. Dogongora kee wallaaluma kee jette irraa deebi'uu qabdi malee akkanumatti ol kaatee jireenya namaa laaquu keessa seenu. Deebi'ee mootuyyuu dhaadannaa keessa seenu. Ofii waa harkaan qabdu, mana kiraa hin qabdu, meeshaa manaa hin qabdu, ofiif uffata ofii si qofa yoo ta'es. Maaliif odoo of dandeettee jiraatte isiin amma fakkeenya of dandeettee yoo jiraatte bakka dhaadannaa keessa fakkeenya mana kiraa tokko qabaatte dalagattee ji'aan mana seetti baatte. Isiin waa takka hin qabdu. Sigilee amma mana Fatiyaatii baatee eessa jirti? Mana namaa jirti. Shaantaa isiitii, uffata isiitii, bilbila isii qofa. Isii kana bira hoo akkam taati? Isiin kun akkam taati? Ufiifuu yaaduu qabdi. Bormaatu narra ga'a. Borrakkoo akkamittu natti dhufaa? Jettee mataa isiitiifuu yaaduu qabdi. Malee illikii keessa seentee ana Fatiyaa bakka Fatiyaa arrabsuu ani dhaadannoo keessa galtee ani dhiisu abadan. Bahaariin dhiisu jechuun dhiira oduu dhaadattee barbareedaan natti tola. Maaliif dhiirri gaafa dhaadattetti dubartiif humna ta'a. Bakka garuu dubartiin dubartii irratti abbaa manaa namaatti dhaadachuun isii suni hamaadha. Hamaa akirarraatti fokkataa jechuudha. Fokkataa akirarraatti nama jibbisiisa. Amma fakkeenya dhiirri tokko bahar gaafa isin duraa gaafa haadha mana lammaffaa fuudha jedhe hiyyamateeti jechuudha. Fedhiidhaan isillee jaalattee itti seenti. Gaafa lammataa inni sin mari'anneen kuni hiciitii duraa waggaa 3 duraattu harkaa bahee jechuudha. Hiciitii bahaaresh erga waggaa 3 dura wal jaalatanii maaliif dura isii dhiisee nama biraa fuudhuuf seeni? Kunuu gaafeetti ta'uu qaba. Amma namni kennin jiraa miti zim jedhee akkanumatti kan deemu kun jechuudha. Akkanumatti zim jedhee deemu. Yoo haati manaa eeyyamtee warakkoo qabu. Garuu zim jedhanii akkanumatti waggaa 3 harka waggaa 10 wal jaalatee wal dhiisa. Moo akkanumatti lafaa qaanii bubbisuu akkanumatti lafaa qaanii maal jechuun ni ulfaata. Isimaafuyyuu laalachuu qabdi. Bahar oduu duraa isii jaalate waggaa 3 dura wal jaalatanii miti. Isii tan erga jaallatee nama biraatti ta'uu seenu isii fuudhuu danda'a. Garuu isin immoo akkamitti yaaduu qabdi. Isiin hojiirraa fi namicha qaadhimaa isiitti irraa qabaate ji'a 2 qofa. Kanaaf jechuudha nuti dubartoonni qalbiin teenya xiqqishuudha. Qalbiin teenya dhugumatti akkuma harmi rarra'u sun dhuguma jechuudha. Dhiirri tokko gaasi jaaladha jedhu dafnee duuka kufnee kaanaa dafnee duuka deebi'udha. Tarii ammallee jaalala xiqqishuun jiraachuu dandeetti itti fufa jechuudha. Waan akkasiin barbaachisu. Maaliif of eeggachuun keenya dhugumatti baay'ee nu duraa bareeda. Akka yaada kiyyaatti otoo of eeggannee otoo nyaanee hamma dandeenyee of qusachuu eeggannee bareeda. Gahee hin qusannu. Anas dabalatee fakkeenya otoo dhiirri tokko gaafi jaalalaa gaafatee nama tokko shamarran takka bakka itti bootaa kennine. Seeruma dubartiitti. Dubartiin dura bootti daftee obsuu hin dandeettu. Kanaaf jechuudha. Maal jechuu barbaade dhimma kuni dhimma baay'ee ulfaataadha. Waan akkana immoo odoorraa fe'inee otoo jabaannee yaani wantootuma ilaalcha namaa qaban heeyyamni hin jirre bakka heeyyamni hin jirre seenuun immoo ni ulfaata. Dhugumatti sirrimatti ulfaata jechuudha. Akka yaada kiyyaatti kana laffisanii kaaya. Waan rabbi godhuun beekamu
waan rabbiin katabu illee beekamu yaani waan rabbiin nama katabe immoo hin hangatanii marattee hojjettanii waan rabbiin siin katabe argachuu hin dandeettu. Hamma feete yookaan waan feete taate katabaa isaa malee abadan. Kanumatu laala biyya kamtu jaalatee dhabaa biyya kamtu jaalatee argata. Irra guddinni immoo faallatti heeruma akkamitti kan jaalatanitti heeruma irra guddinni. Akka yaada kootti akkasii waan akkasiitu irra baay'ata. Dhibbumaan dhibbattu nama jaalatanitti abadan hin heerumu hundi isaan heerumu. Inni maaliif akkas ta'uu danda'a? Rabbiin siin katabe. Waan rabbiin siin katabe immoo atomaa gochuu hin dandeettu. Homa jiru jechuudha kun. Kanaaf hordoftootaaf kabajamtoota kiyya yaadoo qabaattan qeeqoo qabaattan akkasuma gorsa humna wayii haasofni keekkateen hin taane viidiyoon keekkateen hin taane warroonni jettan yoo jiraattan viidiyoo biyya kana immoo laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan sabskiraaybii fi akkasuma yaada keessan naa qoodu mirga qabdanii isin jechuu barbaada. Kanaaf ilillii dubbisee haga jechuun haadhamu mana bahar rabbi umrii wajjin haa dheeressu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.